rakkoo ijoolleen keenya yoo namatti manni namni maannu jaa yoo biyya gallees akkamitti galaa hojii osoo hin hojjetatiin jedhanii rakkatanii viidiyoo tokkollee yeroo tokko isinii hojjedhe waa'ee mucayyoo ulfoofte sanaa isinii hojjedhe jennaan namoonni gariin keessan maaf akkas jettaa maaf icciitii miidiyaarra baastaa jaarsi keenya nu shakkaa jettanii habiibti jaarsi keenya anillee akkuma keessan jaarsa qabaa beeki. Ergi nu shakkate maaf biyyaa nu baase maa hojjetee nu nyaachisuure biyyatti dhugaa rabbi warri koomentii kiyya deemtanii jaarsi kiyya na shakkaa jaarsi kiyya akkasidha ani qabedhara jettanii baa yuutuubii kiyya jala dhugaa rabbi isinitti maani yoo ani viidiyoo yeroo tokko hojjedhe irratti dubbiin dhugaa mitiire kuullee intala kuullee jedhamtu sana ni beektan hundi keessan namni ishee wallaalee jiru. Dararaa isheen keessa turte sagalee ishee sin dhaggeeffachiisa. Anillee akkuma carraa ta'eetuma deemaa jiru FB rasuma deemaa jiru sagalee ishee ijoollee waraabdee fiddeettiyyuu dhagaye. Dhugaa rabbi isinitti hima nama baay'ee keessaafuu warri mana dargaggeessaa jirtan rabbi obsasanii faa kennu. Dhugaa rabbi akkatti isin jiraattanis rabbiin haa beekan. Dhugaa rabbi isinitti hima mee sagalee ishee walumaan dhaggeeffanna. Waan isheen akkaataa kamiin maal akka isheen raggee walumaan dhaggeeffanname. إذا شاف دي كذي بزيب ولا ولا ما مرة دابته ما شاء الله أكنا لولو بيته نلولو له إذا نلولو أنا ما قدر رام كني ما أعرف وين أقول أجي يادرين بيها والله يسرقان وين أقول أجي كم سكارة الرجال خدي جد من هذا هو فرد يكنا لباس خير كنت لو جنن وان تفتح قدر كمان لا أريد هم بيقول بيته أما تعال لانجي جولم بيجرا باجي تري بيتن ورد جولة ده جورة كسي نجت منجود ما تكذا كذا كورة كسي قردن والله وانا كسي نجت مالو نودو أولينا نوي تجيب ulee lullusaa jedhanii dhugaa rabbii isatti kolfeeyyuu dhugaa dubbachuu fi namoonni baay'een rakkoo akkanaa keessa warra jirtanii mana ijoollee dhiiraa amma kuulleen suni ni beektan kuullee suuraa ishee asirratti ni laxxafa ni beektan kuullee namni wallaaleen jiru sagalee isheetiin iyyuu ni beektu jedhee yaada jechuun isheen waan biyya kana keessa turteettuuf ofirraa deeffachuu illee hin dandeessi jechuudha keessaafuu Addoo isheen lulluseetu isaatti kolfeeyyooni keessaafuu ijoolleen akka ishee mana dargaggeessa mana dhiiraa hojjettan hojiin isaas isinitti hafu an dhugaa rabbi isinitti hima maaliif guyyaa tokko diduu dandeessaa guyyaa lama diduu dandeessaa gaafati diddee qoricha si obaasanii jechuudha gabaabumatti isin himaani qorichatu jira qoricha of hin beekne dhugaatii keessa makanii nyaata nama sii kennu fakkeessee yookaan nama maallaqa sii kennu fakkeessee maallaqatti godhee waama takkaan isinitti kennan dararaa akkasii keessa warra jirtanii amma warra mana nagaa jiru hin jenne isin dhaggeeffatinaa dhugaa rabbi warra akka koo rabbiin mana nagaa isin geesse isa isin dhaggeeffatinaa warra akka koo fakkeenya mana dullachaa fa'aa dullatti jirtanii hin dhaggeeffatinaa dabarsaa viidiyoon kun isin hin fayyadu isin dhugaa rabbi keessaafuu warri bakka mana nagaa mana gaarii jirtan hin dhaggeeffatinaa warra akkamii dhaggeeffatare warra mana ijoollee dhiiraa siin gahee mana abbaa mana baalaygee siin gahee warra akkasii qofaa fayyada viidiyoon kiyyaan dhugaa rabbi isinitti hima warra akkasii maal gootataniif fakkaatee guyyaa tokko guyyaa lama waan akkasii yoo ofirratti agartanii hojiin hojjetina an dhugaa rabbi isinitti hima maa biyyaa miidiyaa na baastanii dhufiin maa biyyaa lubbuun namaa baheeran ta'in dhugaa rabbi biyya keetti nagaan galtee qoraan gurgurtee dhagaa falattee simmintoo bukeessitee jiraatta siree san dhugaa rabbi isinitti himu jira yoommoo lakki ani qotiyyoo abbaa koon gurguree dhufe ani abbaan manaa koo qotiyyoo gurguree na erge ani jireenya akkasii keessaa rakkinaan hin dhufe waan kana damdamachuun qaba yoo jettanii tokkoffaa jireenya keessan ka biyyaa balleessa yoo abbaa manaallee qabaattan yoo abdanillee yoo abdan diqaalaa arabaa fuutee galtee namni booddattu si fuudhu hin jiru yoo qabaattellee abbaa manaa kee ka biyyaa sana abdee jechuudha kanaaf wanti akkasii yoo isin mudate mana akkasii yoo jiraattan ijoollee baay'ee yeroo darbe koomentii kiyya jalatti ijoollee baay'ee barreesse argee jira anillee akkasii anillee rakkadhee anillee ijoollee baay'ee akkas jedha
furmaanni keessan maali? Tokkoffaa jalqaba irratti fuula ittiin laatina arabatti. Araba faanaan kolfiina. Jalqaba irratti faanaan dubbatina. Hariiroon keessan dubartoota isaanii qofaa faanaa ta'u. Dhiirri waan takka waan si goon qabu biyya kana keessatti. An dhugaa rabbi isinitti hima. Biyya Arabaa eessaattuu mirga kan qabu dubartiidha akka biyya keenyaa miti. Keessaafuu sararatanyaa irratti dubartii isaanii mirga guutuu qabu jechuudha. Kanaaf hariiroon kee eenyu faana ta'uu qabaree dubartii isaanii faana ta'uu qabaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni tokko akkuma Itoophiyaatti dhiira faana afaan banee kolfaa oola. Akkasumas gaafa sufallee dhiira faana afaan banee kolfa. Kanaaf dhiiratti nyaara keessan hin kennina. Immoo otooma nyaaratti hin kennin, otooma faanaan kolfiin wanti akkana yoo isin mudate hin jira namni tokko baalageen ni jira. Manni miti baalagee ta'e ni jira. Yoo wanta akkasii isin mudate hojii sana dhaabdanii yoo namitti nama gaarii taate biirootti isin deebisu mana isinii jijjiiru. Yoo namitti hin didde immoo gara biyyaa galu. Akkamitti gallaa jettan namoonni baay'een keessan viidiyoo kee yeroo tokko hojjedha jalatti. Viidiyoo sanallee itti fufii hojjedhu mucayyoon sin eessa geesse kan jettanillee ni jirtan. Viidiyoo hojjedhe jira garuu warran dhaggeeffannedha irra deebi'ee isin hojjedha. Yoo namittiin mana isinii jijjiiru yookaan biirootti isin deebisu yookaan gara biyyaa isin gashuu didde maal gootarree? Hojiima sana dhiiftanii teessu. Bakka lubbuu keessatti hin caala hojii hojjettuuni. Amma fakkeenyaaf ijoollee baay'ee kushinaa Arabaa keessatti lubbuun isaanii darbanii maal taatee akka duute hin beeknu, maal ta'ee akka du'e hin beeknu, maaliif akka lubbuun ishee bahe hin beeknu kan jennu kuni dhugaadha maal akka ta'e hin beeknu, waan isheen goote hin beeknu. Kanaaf hojiima sana dhiisiiti ciise sitti hafu. Maa biyyaa dhugaa rabbisinitti maa zeerootti galtee dhufiin biyya. Bakka barbaadde teessee biyya kee keessatti yoo ulfooftellee biyya kee keessatti diqaalaa abaluuf deesse siin jedhan malee diqaaraa Arabaa fiddeefte siin hin jedhani. Dhugaa rabbisinitti maali? Tokkoffaa lubbuu kee abda biyya kana keessatti. Ulfaa'uu miti Arabatti shakkamte taanaan tokkoffaa lubbuu kee dhabda. Lubbuma kee abdaa beeki. Ani akka Saa'udii kanatti itti bakka biyya biraan beekan. Warri biyya biraa tarii faana jiraachuu hin beekan ka biyya biraa haasa'utti hin jiru akka Saa'udiitti isinitti himu jira. Hariiroo miti namicha faana xiqquma ilkaan kee kofaltee isaaf faara laatti taanaan si umatti har'a galgalaate ati har'a danfisitti salphe. Dhugaa rabbisinitti himu. Kanaaf hojii sana dhiistanii ciisuu bicha ani hojjedhu. Ani dhukkuba akkasii qaba. Ani dhukkuba kalee qaba. Ani hojii dadhabe boo'u. Isheen yoo ishee fiigame gara biyyaa sin gashitii jechuudha. Maaliifi yoo oluma kaatanii abbaa manaa keetu akka waan akkanaa na gaafate yookaas immoo ilma keetu waan akkanaa na gaafate yoo isheetiin jettanii tarkaanfii isin irratti fudhatti. Maaliif beektu akka waan ati gootee kaateetti sitti fudhatteetu si ajjeefti malee ganaa waan ati waan sana gootu isheetti hin fakkaatu. Ganaa waan gaafatamtellee isheetti hin fakkaatu jechuudha. Waan sana gootee ergi quuftee turee funatti miti isinii jetti. Dhugaa rabbisinitti maal siiras viidiyoon kiyya kuni warra haaraa qofaa ilaallata. Warra waa takka hin beekne warra jaama duudaa biyyaatii dhufee fi warra akkasumas immoo mana baalagee tokko rabbiin carraan hin jiraa beeki tokko manuma gaariin nama ga'u jira tokko immoo baalagee wayii nama ga'us ni jira. Akkasii irra caala rabbiin nama haa eegu. Rabbiin waa eegu jennees immoo harka jalaatti of gatuu miti. Waan amma isiniin jedhe kana fayyadama. Mana baalagee akkasii jirtu taanaan hin hojjetina. Dhugaa rabbisinitti lubbuu keessan abdani. Maallaqaaf jedhanii lubbuu fi abuu rabbiin nama oolchu dhugaa rabbii manan